Dhaqqabsiisin dhoskinii shari'a Rabbi. Itti yaadachiisuu fi khayriitti nama yaamu, hamtuu agarreerraa wal dhowwuun ibiddarraa wal qabuudha malee, lakkii na arrabsiti, lakkii zamanni sakaleessaatii miti akkanan jedhin abbaa. Zamanni sakaleessaatii miti, Rabbi moosuma kaleessaati. Eywa. Shari'aa Rabbii guddaa kana keessatti wanni gartanii subhaanallahi Rabbi sodaachuu qabnu, haqiiqaan gartee si bira jiru nama garii bira hin geenye dhaqqabsiisin dhoskinii shari'aa Rabbii. Kanaaf agartee Rabbiin keenya Quraanatti maal nuun jedhe? إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. الله أكبر. إن الذين يكتمون، warri dhoysan sun, yaa Muhammaduu kiyya ittiin dhaqqabsiisi ergaa kiyya je, ما أنزلنا من البينات، Qur'aana nuti halaalaa faraama isaa gargar baafne, khayriidhaa fi sharrii hojii gargar baafnee ibsinee namaa himne ka dhoysanii, maaltu naan ga'e, yoo na arrabsanoo, yoo na hidhanoo, yoo na qabanoo, maaltu na dubbise, afaan qabadhetin galee barar akkana yoo ka jettan taate, أولئك يلعنهم الله، Rabbiin isin abaaree jira je, ويلعنهم اللاعنون، malaayikaanii fi gartee warri gaggaariin illee abaarsi Rabbiitiif ka malaayikaa isinitti haa buutu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala.